Yoo yaa harka fuunee hordoftoonni YouTube kana jalatti argamtan hundumti keessan akkam jirtu nagaa keessanii anis nagaa koodhaa galata waaqayyoo baga nagaa taatanii jecha warroonni mana kanaaf haaraa taatanii YouTube kana laayikii sabskiraaybii godhaa jechuudha. Egaa akkuma beekamu viidiyoon mana Ruutiyyeetti gadhiifame egaa Meeriin guyyaa har'aa Buzee fi Daanii dhawwamtee maaliidha wanti isin gootanii jechaa turte jechuudha. Wanti isaan godhan maayinni wanti isaan godhanii Ruutiyyeen hojii harkaatti hojjechiisteetti jechaa turanii jechuudha. Dhugaa rabbiitu hojiin harkaa itti hojjetameera ta'ee warqii mormaa sana irratti Abrishii akkasiin ta'u ture gin hoomtuu hin jiru jechuudha. Ruutiyyeen nama kana ga'u miti si jammar immoo jetteetti masqaliyaa akkamitti masqalii irratti wanta akkasii hojjechiisaa akkamitti yaaddu jettee dubbattee jechuudha. Gin immoo Buzees ta'e Daaniis ta'e kan isaan shakkaa turanii warqichi waa qabajaniitu kan isaan shakkan gin akka isaan shakkan hin taane jechuudha. So Ruutiyyeen badii tokko illee hin qabdu. Dhugaa rabbi kana badii hin qabdu. Badii kan qabu eenyudha? Warra jala fiigee Abrahaam nagaa miti Abrahaam hin maraate Abrahaam akkas ta'e kan jedhu amalee dhugaa rabbii Ruutiyyeen badii tokko iyyuu hin qabdu jechuudha. Isheen kana maaliifis gochuu hin dandeessu. Sababni isaa abbaa mucaa isheedha. Mucaan ishee bor ishee gaafataa jechuudha. Abbaa kootti maaf akkas gootee je'ee gaafachuu ni danda'a. Yeroo sanaaf deebi'ii mucaa isheef deebistu abdi. Sanaaf kana hin gootu jechuudha. Ruutiyyeen kana hin gootu. Garuu immoo obboleessi Abrahaam Efreem saatii Hermeellaan kennitee fi erga harka isaarraa bahee booddee akkanii inni akkas ta'ee jedhee dubbatee jechuudha. Kanaafiyyuu saatiin harka Abrahaam irra ture sun rakkoo qabaa jechuudha yeroo ammaatti. Guyyaa kaleessaa saatii sanallee deebiseefii jira. Abrahaam saatii kana maaliif dirqama si bira haa taa'u naan jettaa ani hin barbaadu. Waan kan kee ta'e na bira taa'uuf fedhii hin qabu jee saatii sana deebiseefiira. Eenyuuf Hermiifi jechuudha. So Hermiif saatii sana deebisee ture. Efreem garuu waan baay'ee dubbachuun barbaada. Gin dubbachuun haafuuti saatii makee akka jirutti nurraa fudhadhu. Kana booddee waa'ee sixootaa kanaaf jettee deebitee uftee jireenya obboleessa koo keessa ingaliini jechaanii ture jechuudha. Waa'ee saatii sanaa waa'ee kennaa sana waan hubate waan qabuuf malee lafaa ka'ee akkasiin dubbatu jechuudha Efreem. Kanaaf saatichi waa qaba jedhaniitu dubbachaa jiru. Buzeen immoo filannoon ishee maa inni beektu yeroo ammatti filannoon ishee filatte Abrishii fi Hermeellaa tokko go'uu barbaaddi. Ruutiyyee garuu adda baasuu barbaaddi. Kun garuu hin ta'u dogoggoradha. Maaliif Ruutiyyeen haadha mucaadha. Hermeellaan garuu ulfaa fi ulfa mitiin isheeyyuu addan baafamne waan ta'eef kun soba ta'uus danda'a. Sanaafiyyuu ani garuu akka kootti dhugaa rabbi kanaa Ruutiyyee fi Abrahaam yoo araaramanii jireenya isaanii sirrii yoo jiraatan baay'ee namatti tolaa jechuudha. Maaliif mucaan isaanii gidduu isaanii jira waan ta'eef lama ta'anii mucaa isaanii guddifatu jechuudha. Gin immoo akka Buziyyeen jettu kanatti immoo yoo ta'e mucaan isaanii abbaa malee guddata. Abbaa fi haadha malee guddataa jechuudha. Kanaaf yeroo tokko warri umuriin keessanii ijoollee kana caalu waan dubbattanii fi waan gootanii itti yaadaa go'a. Buziyyeen wanta gootuu fi wanta dubbattu itti yaadiitii dubbadhu. Sababni isaa maalni mucaan kuni zarii keessanii dhiiga keessanii aluuliyyeen jechuudha. Dhugaa rabbii kanaafiyyuu isaaf yaaduu qabdu. Wanta gootanii fi wanta itti hojjechuu barbaaddan sana itti yaadaatii dubbadhaa jechuudha. Maaliif mucaan sun bor guddate viidiyoo sin gadhiistan hundumaa ni ilaalaa jechuudha. Kanaafi Meeriin immoo takka ishee Ruutiyyee bira takka immoo achi Daanii fi Meeriin akkaataa amti kan isaanii hin beekamu jechuudha. Dhugaa rabbii kana gin yeroo ammatti jechuudha. Ruutiyyee fi Abrahaam zim jedhanii jireenya mataa isaanii yoo jiraatan ijoolleen kun
nagaa ta'anii itti fufuu danda'u. Gin immoo namni aqee gaafa akkas gidduu isaanii galu ammallee taanaan jireenyi kan isaanii jeeqamaadha jechuudha. Kanaafi hundumti keessaniyyuu biraati Zorjaa Abrahaam akkuma amma jirutti Ruutiyyee faana yoo itti fufe jireenya gaarii jiraata jedhee yaada. Dhugaa rabbi kanaadha, Ruutiyyee nama gaariidha jechuudha. Yoo waan barbaadde balleessiteeyyuu wanta gootuu fi wanta hojjechuu barbaadde beekti jechuudha. Kanaafidha like godha.